Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota Biinii Show jalatti argamtan hundi keessanuu, dhaamsa kiyya onna irraa buqqa'ee qilleensa irraa isin dhaqqabu jecha, har'a gaa kunoo waan ajaa'ibaa, gammachuu ajaa'ibaa takka isin qabadhee dhufe. Har'a gaa maal qabattee nu dhuftan tasan hin oolamu. Har'a gaa wallaahi haalani gammadee gammadee waan ijoo wallaale. Wallaahi haalani gammade. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Har'a garuu Abrahaam nu mul'atee jira. Har'a akka ajaa'ibaa takkatti gammade. Abrahaam hanga dhiyoo tanaa barbaanne nu mul'atee jira. Bakka miyyoo itti awwaalte gara alhamdulillah irra caala alhamdulillah jenna. Garuu ni baafnas, har'as ta'e borus ta'e ni baafna Abrahaam. Kanaafuu gaa Gululchaawudiin nu argamee jira. Akka galchinetti sheeka itti yaamnee siirii irraa dhuluggoona boo, inshaa Allah. Tanaafuu gaa hordoftoota kiyya, na faana bu'aadha isin jecha. Gaa har'a nu akka ajaa'ibaa takkatti gammade wallahi. Ana isinillee gammaddanii isa mul'atu miyyoo viidiyoo gad lakkisanillee warri gartanii gammaddan jechuudha. Arguu sanuu alhamdulillah jenna. Gara karaa biraatiin gaa hanga dheengadda guyyaa 2 kana viidiyoo isin hin marre sababaa isaati. Barbaada bakka hin dhaqin hin qabu. Hanga bal'oo fi bal'oon viidiyoo maxxansillee anillee hin maxxansa jechuudha. Sababa isa barbaaduuf viidiyoo isin hin barinii, dhiifama garuu hordoftoota kiyya. Tanaafuu gaa gammanne moo gammanne irraa hin akkuma fuunee galleen irraa sheekatti yaamne jechuudha. Kanaafuu gaa bakka biiftuun keessittes dhabama rabbii isii haa godhu, tana farriftuudha. Ji'a ramadaanaa ka dhufe kana fuutee siirii nama godhu tana gaa maal jennaanii miti, rabbiin nu quba qaba. Hanga ilma namaa argu kana daran rabbiin nu beekani jechuudha. Tanaafuu gaa nutilleen Abrahaam boru ni baafnas. Baasuun keenya hin oolamu. Boru baarfaan dhufanii har'a bas dhufnee wal mari'annee asii deeman. Anillee yeroo sanii isaanii wardaa wajji wal maratee baheen alaa itti dhufee, akkasitti dhufanii wardaa dubbisanii wajjin viidiyoo wajji maranii akkasitti deemanii. Boru gaa akkasitti gaa walumaanuu baarfaa wajjiin asii gaa mana san dhaqnee qabnee baafne jechuudha. Miyyoon gaa mana gaa itti isa qabdee bakka awwaaltu qabdii, mana jireenya qabdii. Kanaafuu du'aa'iin nuti jabaadha. Du'aa'iin nu faana dhaabbadhaa isin jedhe. Ni baafna. Inshaa Allaahi boru baafne mana galchinaa. Abraahim Gololchaa Wudu aboo gaa du'aa'iin teessan haala qeebalante yaa Oromooti. Wallaahi haalan qeebalamte. Qeebalamuunnaa wallaahi akka nu bira dhaabbatanii rabbi isin bira haa dhaabbatu wallaahi laziim. Tanaafuu gaa ani waan hin jiru hin qabu. Wallaahi hedduu gammadee gammadee. Har'a yeroo san miyyoon viidiyoo waraabdee gad lakkifte faana jala buunee achi as horiinee as horiinee akkasi mana garre jechuudha. Akkasi bal'oodha gola aartitii akkasi gaa wajjin boru wajjumaanuu walumaanuu gaa wal geenyee akkasitti gaa dhaannee intala san huunee akkasitti harkaa baafna moo fuuna micaa harkaa inshaa Allah. Kanaafuu gaa hanga dheengadda laffaanii akkatti gaara kaan keessa bakka isin gaara geessite guutuu dhannee an fiidoo isin hin marin malee gaara sanillee bakka isin geessitellee jala barbaade kalee dhaqee naannoo san guutuu baadiyyaa dhaqee laffa'ee bakka hin dhaqee hin qabu. Kanaafuu gaa hordoftoota keenya, wallaahi alhamdulillah jenna gaa walumaanuu baay'ee baay'ee. Wallaahi miyyoota rabbii sii dhabamu si haa godhu. Siiriis ramadaana kanaan nutti micatti gootee manaa baaftee haadha manaatii fi haadha manaa abbaa ilmaanii girgireessitee asii deem. Asii baafachiifte mucaa. Yaa wallaahi, kun baay'eedha nama ajaa'ibsiisa. Garuu gaa Rabbumti nu laffaatii dila akkatti gololchaa wudhii dhaabbana kana, Rabbiilleen nu quba qaba, nu bira jira Rabbiin. Alhamdulillah, shukurii galchina nu mul'atuu keenya. Baay'een gammadee ani. Wardaa teenyas baga Rabbi sii gammachiise. Wardaa, baga gammadde. Ibroo ijaan si qaamaan si biran gahin malee fiidoo isaa arguu keetiif hedduu baga gammadde siin ja'a. Wardaa ooroo, Rabbi si bira jiraa. Du'aa'iin ilmaan Oromoo si bira jirti, du'aa'iin si bira dhaabbatanii jiranii. Wallaahi, baga gammadde siin ja'a. Kanaafu wallaahi, hordoftoota kiyya, ani gara kiyyaan fiidoo tiyya tana gaa hanga dhumatti dalaalaadha. Share naa godha, subscribe godhuu hin dagatinaa. Garuu ammoo gara biraatiin akkuma Ibraahim achii fuuneen wallahi dhaggoonetti intaloo san hudha qabnee fuuna. Du'aadhaan nu bira dhaabbadhaadha. Akka ajaa'ibatti isinii baafna jechuun mana tan danne huunee intaloo hudha qabee anfaan ijaan argee. Wallahi miyyoo san ay anfaan itti naara qabaa. Miyyoo san maaliif jettan, efa gaafa duraa na dogongorsiistee haada na jette ni beektan isin hundinuuyi. Kanaafu ijaan argemu wallahi hin dhiisu, anu hin dhiisu. Garuu manatti argee hin dhiisu. Hudha qabeetin wallahi mataa sana dafattu sawan isiisanuyi. Tana baalagee dhalaa baalagee kana takkaan agarree. Wallahi tana baalagee takkaan agarree. Dhalaan jaalattullee siirii namatti hin gootu akka nuti dhageenyetti. Maali kun? Eessaa dhufte? Odoo dhalaa bareedduu taatee silaa namarraa nama silaa nama ajabu taate, maal nama ajabsiiftu fokkottuun? Ish yaa akhi, nama aarsitii. Waa hunda nyaatanii malee, waa hunda nyaatan malee, waa hunda naasanii itti Oromoon. Kanaafuu gaa Rabbiin isilleedhaaf Rabbi si araaramullee tun diliin baattee akkatti akka kaartoona kuntaala bu'attee deemtini sina sheeyxana burree sani. Waan akkanaati yaa obboleeyyan kiyya. Ibroo gaa baafnee galchuun keenya hin oolamu insha Allah. Borumo mana cabsinee magaaza fudhadheeti qulfii irraa muran, qulfii san cabsa. Ara silaaniin cabsa ture naannoo qaariyaa sanii. Abbaa manaa yoo agarree, qaariyaan sun nama abba qabdi, ajaja qabdi jechuudha. Isa san waan hin arginiif mana namaa qulfii cabsuudhaaf seerri nuun kanine. Tanaafuu miyyoo akkuma garreen takka mootummaa geessina, takka yoo cafaqu akka buutitti cafaqu, wama lamaan tana. Wanni biraan jirtu akka buutitti cafaqanii bootan ajjeesuu, takka hoo qabanii mootummatti kannu. Wanni lamaan hin jirtu. Wallaahi tana Rabbi isii haa gubu, gubamtuu Rabbi isii haa gubu addunyaa tanarraa. Wallaahi shayxana tana ta Rabbiin Abdulqaadir eegee micciirree gad lakkise tana zanoo dhala sharmuuxa shallee bar kabajaan qabne akkanumatti zimbaloo ni jiraame araddare uf malee nama beeku sanis akkasii sanis cidhaan baaftee waan akkasiiti. Dhalaa cidhaan baasee Rabbi isii haa dhabaman, addunyaa irraa isii haa godhu. Rabbiin gaa ni danda'a nama ni Rabbiin gaa akka fedhe qaba. Ardii tanaa bal'isee gaa nama kana jallataa fi diriira hin dadhabne. Dachiin nama dira kanaa ba'aan dadhabne. Kanaafuu Rabbiin gaa nu bira haa dhaabbatu isin jecha. Hordoftoota kiyya, wallaahi hedduu gammadee jira har'a. An gara kiyyatti baay'ee takka gammadee. Abrahaam viidiyoo isaa san miyyoo martee gad lakkiftuu san garte hedduu takka gammadeetu, wallaahi qalbiin imaana gar tokko na taate. Duraan laal mataa kun abbaa ta'ee eessan dhaqa, karaa kamin deeme? Wallaahi nyaadhee dhugeen beeku hanga Abrahaam miyyoon siirii itti gootee nu harkaa baafte kana dhabama goote kana dhabama isii haa godhu. Kanaafuu alhamdulillaahi har'a nyaata nyaadhe jechuudha. Galanni ka Rabbiiti. Hordoftoota kiyya, wallaahi du'aa'ii sirriitti itti nu godhaadha. Hanga viidiyootaan isin Abrahaam irraa maree isinii maxxansutti na faana turaadha isin jecha barbaade. Hanga viidiyootaan walitti deebinu egaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.